Kanaafuu ifa godhaa, walii himaa, jaalala walii ibsaa, hin sodaa. Miira keessanis hin sodaatina, ciisinaa miira keessanitti. Wallaahi miira irra ciisuun immoo hedduu fokkotaadha. Sini galee? Naa akkasin jedhaan. Nasraa, yaada kennan. Ani miira keessan jira, amma ibsachuu dadhabee jira. Maal? Miirri natti hammaate. Miirri natti hammaatee jira amma. Tasgabbaa'ii jedhiin, bishaan dhugimee. Mana yaalaatti na Bismillah. dabarse, mana yaalaa bira. Eh? Doktora Oh, doktora sii oliitti na dabarsi. Doktora sii oliitti na dabarsi. Doktor yaaliin, doktor bakka kunoo doktorri si haa yaalu. Marfeerree fuuna bakka narraa dhumee jennaan ammas natti sharafa. ይሄ እንኳን ወጥ በርገር ነው እንጂ እንደዚህ አይደለም። ነስራ ተይ። Na dhaqqaba. Sibasaam qananiinis gaarii miti bar, yoo miira qanansiisnes rakkoodha bar, si galee fidi jedhaa oolaa bar miirichi. Miira ማስታገሻ ማስታገሻ akka baabaatti dirree fituma gadhiifne malee Nasraa. የባባ አለ No. Dhugaa. እንደ የባባ ስንት ወር ይጠቅማል ዶክተር? Osoo ambalaansiin hin deemne. ማስታገሻ bakka jenne. Xalayaa naa barreessi. Fatuu koo, xalayaa naa barreessi jigaara. Fatuu koo, xalayaa naa barreessi. Ogaa. Jigu jira. Touch me siifa dhufu, share itti godhi. Share itti godhi. An dubbachuu dadhabatumti naa yaame. Jigaa jira. Wallaahi an foon walirraa qabna naan ba'u touch me. Baay'ee maqaan isaan ba'an beeku an touch me yaama. Doktora olaanaatti naa dabarsi gaati. Xalayaa naa barreessi. Doktor ayyee, doktora yaalaanii na dhukkuba jedhaarti, dhukkubbii kee himadhu, doktaritti si haa yaalu. Yalla. Hoo ይሄ ሚራ ሳይሆን በጣም አስቸጋሪ ነው ዶክተር። Miiruma kee, miiruma kooti bakka. Miirri koo marfee ሌላው qofa barbaada ammaaf. Marfee. Nasraan bara akkam taate Fatu? Dhukkubsataan tokko tokko doktora bira dhufeeti limnee naa dirri jaan, limnee isa barbaachisa moo hin barbaachisu maaliif beeka? Wallahi akkasii barla. Egaa osoo marammaramee dhukkubni isaa hin beekamne limnee naa diraa jechaa jirti mana Nasraan. Yaa limmee naadiri. Like ani miirri koo miira jaalalaati waan ta'eef jaalalaan miidhamee jira. Miira koo to'achuun dadhabe. Yoo nama jaaladhu argee nan fayyaa. Keessattuu namni an jaalladhu kissing yoo na godhe sirriitti fayyaa bakka. Kanuma dhukkubni koo biraan qabu. Waammadhu kaa, inni dhufee kiisii si haala xallaxu. Suni suusii jaamaa bar Nasraa. No, suusii miti. Akkasii. No, suusii miti doktora, suusii miti. Suusiin waan nama ta'u Never. argatte amma buna Jaalallee fakkeenyaaf kee. suusii bunaa. No, jaalallee koo Suusii yoo shaahii. Doktora, nan hubanne laal. Nan hubanne laal. Amma laali. Nama tokko yeroo jaalattu nama jaalattuun adda bahuu hin dandeessu. Sii galee? Jaalallee kootiin miira keessa jira yaada isaatirraa. Kanaaf jaalallee koo asitti na argamsiisa. Yookaan immoo xalayaa naa barreessaa jechaa jira bar. Maaliif gaaffii koo, dhukkuba koo maaliif dho'isitan? Dhukkuba koo dho'isitan amma laala. ዶክተር እቺ የት መውሰድ እንደሆነ ታውቃለህ? ነስራ ከጌስን ቤታ ዶክተር። Na yaaluun barbaadan. እንደ yaalamtee bar kana caala maal yaalamta Nasra? Takka dhukkubsataa akkana argine doktor, argitee ati dhukkubsataa marfee fudhatee ka'ee nan geenye jedhu takka argine. Yaa dhukkubsataa dhufee marfeedhaa, dhukkubni kiyya naa jira. Dhukkubni kiyya nama kanaatii nama sannaa fidaa. Dhukkubsataa jiruun dhageenyan takkaa mana Fatuutti. Rakkoo isaa himateetuma dhukkubsataan achi booda yaalama. Amma Takka. Nasraan dhukkubni sii maal akka ta'ee fi himachaa jirti. Maa dhuftee horee hospitaala gus ni beekti jechuusin dhukkuba sii bar. Yaa dhukkubni kiyya Fudhachuudha malee. bakka kanuman jee baran jechuun yaalaa bakka. Yookaan immoo xalayaa naa barreessaa, asitti yaalamuu hin dandeessu kan jedhu. Yoo dadhabdan humna isinii olitti na dabarsa. Fakiya. Wayi doktar. Ilaali. Ilaali amma jechuudha intinaan kee kiss haa godhu ismii keetti godhadhu. Ani egaa doktara na humna kiyyaa oli akkanatti dhufee hin beeku waan doktar yaala. Gimmi jedhee marfee naa kennaa jedhu argeen. Welcome. Oh my God. Wallahi rakkina. Dhukkubsataa akkanaa akkam godhan beektaa hospitaala fatoo. Marfee qofa jee. Security'n Maal qabdee godhanii baaftee karaa Amaanu'el. Amaanu'el geessan security'n qabdee. Wallahi laal. Doktar Sa'aattuu. Inni rakkine wallahi lazim. ይሄ በሰንሰለት ራሱ አይቻልም ዶክተር፣ አይደለም ባዶ ጎትቶ መውሰድ። Security fuudhaa bar sansalataan hin danda'u dhukkubsataan akkanaa. Security'n gamanaa gamana irraa baatee qabdee deemtee malee. በቃ I don't know. I think isin Asirratti bilbilem. Abdii, welcome. Wayyee, jirtu hundi keessan? Jirra, alhamdulillah. Wayyee, dooktar. Welcome bilana. Dooktar in the building jirtanii, manager TikTokii. Jirra, ዶክተር keenya እንኳን በሰላም መጡ ዶክተራችን። Baga ፈትዬ jiraatan. ትስቃለች። ፈትዬ አትሳቂ፣ በእናትሽ አትሳቂ። የቲክቶክ ድምቀት እኮ ነው አብዲ ፈቱ። አዎ ግልጽ ነው። Yeah በጣም ዶክተር። በትክክል ዶክተራችን። በጣም የቲክቶክ ተነስቻለሁ። ተነሳው ዶክተር፣ ቁጭ በል በሉኝ፣ ቶሎ በሉ። ይኸው ተነሳው። ታ ቁጭ በል፣ ቁጭ በል። በቃ እሺ። ይቀመጡ። Welcome, welcome, welcome. እናደንቃለን። በትክክል ዶክተራችን very nice mind። ፈቴ አትሳቂ፣ በእናትህ ፈቴ ሳቂ ዝም ብለሽ። No, እኔ እንዲሁ ነኝ እኮ፣ እኔ እስቃለሁ። ዝም ብዬ ነው የምስቀው። ገባ? Understand. የአንቺ ሳቅ እኮ ራሱ ማን ነው ዓለምን ይገዛል ይላል ታሪክ። ይገዛል እንዴ ዶክተር? Yeah፣ አረ በትክክል። Thank you very much. ተጽፏል ጃ በረብዲን ታሪክ ውስጥ ተጽፏል ጃ ታሪኩ ይላል። ዝርያ ወዬ ልቡ በትክክል ዶክተር welcome ያላችሁት በጠቅላላ big respect, thank you so much። እኔ አንድ ጥያቄ ያለኝ እንኳን ዶክተር በነገራችን ላይ የትኛውንም ሰው welcome, welcome, welcome ብሎ ይቀበላል። እናንተም welcome ብላችሁ ተቀበሉ። ስትቀበሉ ትከበራላችሁ። Understand? እንደኛ ትክክለኛ እንዴ welcome አለ። አንቺ አሁን ብለሽኛል የኔ ቆንጆ ብለሻል። አይ ነገሮቹን ነው የምላችሁ፣ ነገሮቹን ነው የምለው። ዋናው ማናጀር ራሱ welcome ብሎ የተቀበለ ሰው ደግሞ welcome ብሎ መቀበል አለበት ነው ባይ ነኝ። የዚህ ትርጉም ተዋደዱ፣ ተከባበሩ jechuudha አብዲን አይደል? በትክክል። አዎ እንዴ ሁለተኛው ማናጀር መጣ። በዛኛው account አስክሬም ሰጠኝ። ተው ተው ተው። ዶክተር እና አብዲ ስለ ሚራን ጠይቀው ዶክተር dhiyoo kana jechuudha miira keessa galee loltuu fudhatee mana annuu seenee jechuudha naa sirbaa jedhee sirbisiisaa ture, hirriba keessan ture beektaa, kottuu gali naan jedhu ani hirriba keessan jira። እንዴት ነው ሚራችሁ ቀዘቀዘ? የት አለች ልጅቷ? አብዲ ሞ አየሁም እኮ ነው ከለልቱ ጋር ገዝት ገባ። ከሎልቱን አጠገብ ላጠገብ አድርገዋቸው በትልቁ አድርገው ሲጨፈርላቸው ነበረ። መች? የዶክተርና ለአሱ እዚህ surprise ያደረግኩ ቀን። ኦ እንዴ ያው ከኛ ዘግተን ከወጣን በኋላ እናንተ ከአኑ ጋር ተከፈተ ቤት፣ አኑ ጋር ተከፍቶ ሲዘፈንላችሁ ነበረ። በትክክል። የት አለች ታዲያ? ቢራችሁ አለቀ። ሎልቱ አገኘ እንዴ ሎልቱ አገኘ። እሱ ጉዳይ እኮ ምን እንደሆነ አልገባሽም እንዴ? መጨረሻው ወይኔ አብድዬ ቁልፍ ድጋሜ መጣብኝ። የቁልፍ አይነት ስሜልህ ዶክተርዬ በቃ እችን ላጣፍጣት ብዬ እሽኮለሌ እያረኳት ግጥም አርግቼ ሌሎቹን ከዜሮ ታወጣለች። ግጥም የለች ምን የለች ላሻለችኝ። አረ እየሄድሽ ምናምን ብዬ ገዝቱን ለቅቄው ወጣው። ምን አይነት እድለኛ ነኝ። ከዜሮ ያሉትን ሰዎች ታወጣቸዋለች። እኔን ደግሞ ግጥም የለች ላሽ ግጥምጥምም አረኳት ላሽ። ኧረ በለው ይህች የምታጋዝ ነች ብዬ ጥያት ወጣሁ። ወይ Ati loltuu nama fiddaa sirraa fudhachaa oolan maali rakkoon? እኔ አይወጣልኝም። ምን አይነት ነገር እኔ እኮ ቢወጣልኝ ማለት ነው ቢሆንልኝ Jirti moo isaan bira? ቁልፍ ምናምንም እኮ ችግር የለውም። ዶክተር አለ፣ ብዙ ሰዎች አሉ። እንዴ አረ እንዴ አሉ በጣም በጣም ሚሊ ያለ ዝርያ እሱም ራሱ ይቆላለፍልኛል። ምን ችግር አለው? ግን አይቀመጡም። የሆነ እንትናችሁን እንደዚህ ይወጋችኋል መሰለኝ አላውቅም። ዶክተር ምን አባቴ ላድርጋቸው? እኔ ምን አባቴ ላድርግ? ተሰቃየሁ። መጥቶ 10 ጊዜ ይስማታል። ከዛን አዬ አባዬ kiyya nagaatti ብላኝ ትሄዳለች፣ ትቀየሳለች። ምን አባቴ ላድርጋችሁ ታዲያ? So Fatu akkaan arku kanatti rakkina nama hedduuti rakkinni Abdiin qabu kuni. Mee waan takka takka nuu himi akkaataatti loltuu qabatanii tursiifatanirraa mee. አዎ እሱ ላይ ሩጪልኝ። አዎ እሱ ላይ ሩጪልኝ። በቁልቁለት በቃ ዝም ብለሽ አቤት። እዚህ ጋር ደግሞ ላሽ በልቶኝ ሰፋ አንቺ አሁን ነው Loltuun TikTok akkuma beektanii akkuma arginutti የስራ ባህሪ አለ፣ በእጅ መሄድ አለ። እጅ እየሄደም እንትን ምትል የምትንሸራተትም አለች። በነገራችን ላይ ግን ደግሞ ወላሂ ግራ ያጋባል። ግራ nama aggaabaa si galee maaliifi Nasraan dubbachuufi dubbadhu. Dhiifama silkiin na seene faamilii silkiin na dawwale. Rakkoo qabu Nasraayye. ቆይ በቃ badhu nan dubbataa jira. እሺ አዎ አስጨርሽኝ በእናትሽ። እና loltuuni maal jette doktar? Dubbadhu dubbadhu. አይ ቀጥ ያሉ Yaa itti fufi waan Yalla dur. loltuu akkatti tursiifannurraa pointii jajjabduu nu himi yaa. Yaa okay. Gizee loltuu qabattanuu okay ani dawaa isaan sinii masuma dhuguma loltuu yeroo dhuftu loltuun kun akkamiin dhuftee loltuu eenyu turtee sini galee duubni sii maalii maal feetee dhuftee የስራ ባህሪ የታወቀ ነው። የስራ ባህሪ yoon jiran loltuun arkatu garuu yoo ta'es maal loltuu eenyu turtee eenyutu deemaa jira eenyutu miira qabaa fi isiinoo miira eenyuuf qabdii dhugumattuu akkanatti dhiyaatteetti jirti moo nama biraatiifis qabdi jettanii sirriitti xiinxaluu qabdu loltuu sana. Nama miira qabduuf sana irratti xiyyeeffattanii sirriitti xiinxaltanii loltuu keessan godhattanii malee akkanumaan dhuftee jetteennaan dhuguma kun loltuu naa ta'uu dhufte jettanii jarjaruun qabdan. ትክክል ትክክል። Dooktar sii ta'e ጦላቸዋል። Pointiin ati jette wayna yaadachiifte ani yeroo baay'ee nasiiban qabu waan kanatti akkuma Abdiiti loltootuma namaatiin na qunnamna. So bakka kana ofirraa xinxaluu qabna jechuudha bakka ammaa jette kana. Yaa kan kee sirriitti hima yaa. Ati rakkoon kee maali? Dooktar rakkoon qabdu ati nama jaallattaa nama kabajdaa garuu loltooleen dhugaadhaas ati sitti dhiyaatan hundi isaanii duubaan dhugaa qaban loltuu lolaa qabanii kazaan lolaa qabanii siin fedha jedhaa iyya akka ati waan beeknee wayiitti siin galee siin fedha siin jedhaa sanas akkasitti jechuudha. Madda baraadha dooktar immoo lolaa keenya jedhanii si qabatanii jechuudha. Si galee TikTok kanarratti namuu lolaa lama lama qaba. Sirraayyee sirreessuu qabda dooktar waan kana. Sirriitti xiinxaliin, sirriitti laali. Yeroo jarri dhufan, "Doctor, hin sodaadhaa bar, isatti dubbachuun hin sodaadhaa bar," gaafa jarri jedhanii tashkoromamanii dhugaan se'in, doctor. Jaluma deem laasii kan yookiis ana na ergadhu, jalan sii deema. Jaluma deemi laali. Achi nama miira qabduuf nama biraatii himuu maal barbaaddeetti kan jedhu xiinxalteetti seentaa. Kazaan loltuu argattaa jechuudha, doctor. Thank you, bareeddu. Maal jetta, doctor? Fatuu koo. Fatuu. Doktorri Way Nasra. Doktorri loltuun qabu jechuudha. Loltuu takka hin qabu, doctor. This is freedom. Ana loltuunsaa amma booda bakka. Abbaan fedhe lolaa kiyya jedhee dhufnaan garuu itti dhiyaachuun mirga keessanii, dubbisuus mirga. Dhagee amma Eenyuun wanti kanatti lolaa walii jechuun agarru. TikTokii kana irratti isinitti hima. Ragaa taana Qoy mee dhagee amma. Lolaa jechuun siif hiika. Qoy, dhagaye. Mute qabadhu, na dhagaye. Lolaa jechuun TikTok kanarratti nama bakka takka taa'ee kiis godhaa oolu, nama leenca bakka takkatti darbatu, nama support nama godhu. Liyaani lolaa nama hundaatu hin ta'in bakka inni jiramti supportera keenya, lolaa keenya yoo jennellee doktariin homaan jedhu jechuudha. Garuu akkanatti carraa irraa sirra kan cufaa jiru nuyi, doctor. Jala sararee si hima. Maaliif nuti lolaa keenya siin jennaami, ati loltuun qabdu akkam beekutti. Garuutu immoo loltuun sirraa fagaatti, loltuun dhugaa yoo dhufte. Miknaatum ati serious ta'uu qabda, akka lolaa kiyya siin hin jenne hundi. Hundinuu namni barbaade dhufee si dhungachuu hin qabu. Nama itti amante qofa yoo ta'e malee. Yoo loltuu barbaadde akkasi, dooktara, akka namaatti loluu yoo Okay, Fatuu dhagee. lola jette malee. Fixattee, Fatuu koo? Fixattee? Yes. Qoy, kanan dubbataa nasraafaan nan qabii, ergama qabda, jalaan si gorsaa jira. Fatuluu. Mute qabadhu nurraa. Deddeebuu. Irra deddeebuu naan barbaadu. Miira koo, la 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 la, miira koo, miira koo. Mute godhan, ergama qabdi doctor. Innaa doctor, baay'izawwee abbaan barbaade jaalala ibsuufii danda'a. Silaa doktariin jechuudha isuma serious dubbanne, silaa hundi keenya iyyuu akkana jaalala xiqqaan guddaan hin ibsuuf. Akka nama biraa ta'e loltoota biraa, lolaa biraa laalame sinigalee affanamanii commentii namaa deebisuu hin danda'anii, loltuunis dhiisi jennaan ni dhiisa, doctor, dhiisisiin jechuu miti jechuudha. An loltuu doctor jedheen deemaa, abbaa fedhee wajjin wallaxaallaxaa oole, abbaa fedhee walii barreessaa oole, dhimma hin qabunni si galee. Miknyaatu general ta'ee jira jirani. Takka takka lolaa takka takka laaltu hin barreessin, ebeluun ebdhaa giftiin kennin, ebeluudha akkas ta'e doctor bira hin jiru. Kun general ta'ee deemaa, hunda keenya support godhaa, garuu akkanatti immoo carraa isaa cufaa jirra. Kanaafuu hundi keenya iyyuu silaa walii gallee inni loltuu haa barbaaddatu mataa isaatti. Loltuu dhugaa Bakka argata loltuun silaa. isaa ana bakka ana dhiisa. Loltuun doktora ana. Bakka. Kaallaqa. Obboleessa irraa jijjiirame. Yes. አገግም ወይ በነገራችን ላይ Ani loltuu doktoraati በቃ። ፈቲያ 100% ትክክለኛ ነሽ። ለምን የሚል ጥያቄ ትይዛለሽ። ሌላ ቆይ ልጨርስ። እናንተ መቼ አስጨረሳችሁኝ? ቆይ ማለት የሚለው ትገልጽ አንዴ እንትን ውስጥ ገብቼ ነዋ። እንዴ። ገብቼ ነው። ቆይ አንዴ እና ትክክለኛ ነገርሽ ያልኩሽ ነገር ያገኘሁትን ነገር ነገርሽ። ማንኛውንም ሰው መሳም የለባትም። አየ። አማረኝ ራሱ የለም በቃ ከሎሎዋ በስተቀር፣ ወላ ሲሰጣት ራሱ ማለት መቆጣትና አይኗን ማፍጠጥ፣ no ለመተኝ እናት ስመኝ ተሳስተን እኔ ባለ በጣም የምወደው እንደዚህ ብላ ቲክቶክ ነው የምንመጣው። ለነገሩ የዶክተር ደስ ይላል እኮ በእውነት ከሄድን እንጂ እንደዚህ እንደ ዶክተር ደስ ይላል። አሁን የዶክተር ደስ ይላል። ራሱን ክብሩን አስከብሮ ነው የሚሄደው። ማንም ሰው ይወደዋል። ማንም ሰው ያከብረዋል። ወላሂ ማንም አያዘውም። አያዝም። ቤት ክፈቱ፣ ቤት ዝጉ፣ comment አትጻፉ፣ ምናምን moderator ስጡኝ፣ አወርዳለሁ፣ አስገባለሁ እያለም ዶክተር ጋር ዶክተር የራሱን ኑሮ ይኖራል እንጂ የሰውን ኑሮ አይኖርም። ስለዚህ ዶክተር እንደዚህ ነው የሚያምርበት ሲሄድ፣ በቃ ሁሉንም በቃ push እያደረገ በቃ እንደዚህ። ግን ደግሞ የእውነት ከተባለ ግን ዶክተር loltuu miidhamee jira loltuutti. Tuuma namaatu dhufetti rarraa. Bakka koo dhagee amma laal amma bakka fedhe yoo jiraate doktorri yoo hin arginellee faamiliin guys share narra godhaa loltuun doktora Nasraa Gursum ዛሬ ተጀምሮ ማለት ነው በቃ። እሱ አሪፍ ነው። የነስራ akka ነስራን jette bareeda። ከዶክተር ደግሞ ትዕዛዝ የሚለውን ነገር እንውሰድ። ማን ነው የዶክተር ሎልቱ የሚለውን ጥያቄ። የምን ትዕዛዝ? አንተ ዝም በል። ዶክተር እንደዚህ አይነት ነገር አያዝም። የምን ትዕዛዝ ነው? እሱ ነዋ። ለምን ከሱ መስማት አለብና፣ ከሱ መስማት አለብና። ኦሮሞ ዝም በል አንተ። ዶክተር እንደዚህ አይነት ነገር አቅም አብዲ ሆ ሎልቱ ይሁን ማንንም አይልም። ማንንም ሎልቱ የለውም። እሱ ጀነራል ነው መኖር የሚፈልገው ጀነራል ነው። እኛ ዝም ብለን አወራን። Understand። ለጨዋታው ድምቀት እኮ ነው። ድብልቅልቅ ማድረግ አለብን። ከኋላ የመጣ አይን አወጣ። ተኝተን ነው ቆመን ነው። ነስራ አንቺ ከዛሬ ጀምሮ ሎልቱ የምትሆኝ ባሌዋ እኔ እኔ ልክ መሰለኝ። Baaleewwan baay'ee sodaataa jirti. Why? I don't know. Ani loltuu doktoraa ta'uu irra baaleewwaa hedduu tokkotti qorraa jira. Why? Baaleewwaa koo. Sarraaf. Baalee waan bare shugguxiinsi nama keessisan hundanuu qabanii iman jaanii dadhabanii fi itti bara. Zarraaf. እንዴ Amma faamilii hiikkachuun qabaan በቃ። ፈቱ ኮ በቃ አታስቢ። ዛሬ ተጀምሮ ያ ዶክተር ሎልቱ ነስራ ነው። No, እኔን አታስቢ። ያን rakkoo takka hin qabu. በቃ ፈታዘይ Dalagaan sirraa laaffatteeti fataa jeesin jetti barfatu Nasraan. ያ በቃ ዶክተር ገስቲ nama fadhee jiraannaan share narra Hin loltaa. ኒሎላ ሬ ኒሎላ። ሰቸው ነው። እሺ እመና። ኧረ ፈቱ እኔ እኮ አንዴ አንዴ አንዴ። ቂቂ ላይ እኮ ዘራፊ ነኝ እኮ እኔ አታውቅም አንቺ። ቆይ ቆይ ቆይ። Ani nan jaaladhaan dhufe walaloo bichaa qopheessee bu'aana nan tuqina. Nan Abshir koo lubbu ummata keenya gubbaa Waan jirta. feete jedhe. Queen, okay sister, anuu follow si godha. Waan ye feete jechuu dandeessa doktariin. Messi koo. Inni qooddu. Follow si godhee jira bareedu koo ishee. Anillee sii deebisa bakka akkanatti wal jaaladha. Fatu. Fatu. Siituu yoo godhee si deebiseera waree. Sirna Nasraa kanaa maal jennaan Ay dimmoo. Doktara haasa'u miila. Sirna Nasraa kana maal jennee moggaafna? Ililliin eessa jirti? Sirna Nasraa kana qoy boriif lamanaa kaa itti moggaaseen nu maal? No, la na moggaafamuu qaba fattuu koo maal taate haadha koo. Qoy irraa miti kabbaadhi dabar kan kee kun sirna nama nyaataan hin jiru. Sirna nama nyaataa jennaan abbo kun sana daranii doktar. Kun sana daranii. Sirna nama nyaataa dabarfanne. Hardanya. Sirna nama ukkaamsaan dabree. So kan Nasraa kanas maqaatti baasuu qabna. Yaa akkasila yaa. ቆይ እያሰበች ነው። ሙት አድርጋለሁ። Sirna nama kun sirna nama ajjeesisaa jechuudha. ህይወት ያስጠፋል ዶክተር። ዶክተር kun itti yaadama. እንዴ ከዛሬ ጀምሮ አለች እኮ። አይ አብዲ አውጣበት። Akka sirna nama doorsisaan wal fakkaata akkam kan Nasraa kun? Nama doorsisaa qofa abbo nama isaa jedhi malee kan. አረ family guys ማነው sodaatan ቆይ አይኔ ፈቱ laal koosittiin himala nuti faamiliidha guys, just faamiliidha nuti garuu doktorri haga ammaa loltuu dhabuun isaa an bakkan jirutti gaabbaa jira haga irraa isaan jira sinii gale kanaaf loltuu ta'uu qaba bakka loltuullee loltuu hardanyaa ta'uu qaba. Siin gale. Kanaaf doktor waan tokko anaa si jira amma booda ani loltuu teeti. Bilichi doktoraati. Maqaa kee illee Mister siin jaa amma boodaani. Mister Doktor anaa si jira. እንደዛ ነው ማለት ነው። እንዴት ትላለህ አብዲ? Akkam jetta Abdeeti? አዎ ነስራን አለው እያለች ነው እንግዲህ። አዎ ሚራ ውስጥ ካልገባ ችግር የለውም። እናያታለን። እስከ ዛሬ ድረስ loltuu አለመኖርህ በጣም እየቆጨኝ ነው jechaa jirti ነስራን አብዲ። አዎ ይላሉ እኮ ይላሉ። ግን ያው ይገኙ ቤታቸው አብዲ ምን ነው አብዲ ምን ነው ይላሉ አለ ዶክተር። እንዲገኙ ፈልጌ እኮ ነው እንዲገኙ። አሁን ሌላ ሰው መጥቶ ሀ ሲል ማ ሲል ደስ አይልም እና አትበሉ። ይላሉ እንጂ አብዲን ብዙ አይተናል። የቸው ይላል። አዎ ደከመኝ ደክሞኝ እኮ ነው ደከመኝ። ደግ ነው አብዲ። ያ ሲመጣ ማ ይላል። አብዲ እኮ በቃ ዶክተር።